Ashamarka fune akkam jirtu hordoftoota Hawrni Miidiyaa kun qophii addaati. Qophii addaa guyyaa irraatiin taatee torban kana keessa taatee fokkisaa dhalattuu ganna 10 guunna simboo Biraanuu irratti geggeeffamee fi akkasuma immoo aasaa saacinsa paartii badhaadhinaa irratti Dr. Abiy godhan qopheeffadhee isin biraan ga'uuf dhiyaadhee jira. Sagantaa kana qopheessuun kan isin waliin turan Ayyaantu Taayyee haga xumura qophii kootitti nafaana tura. ላለፉት 6 ዓመታት ብታምኑ ባታምኑ አንድ ሰው ኢትዮጵያ ውስጥ ቶርች አይደረግም። በዚህኛ እንኮራለን። ኤጋ አኩማ ቪዲዮ ከነራቲ አርጊታኒቲ ዶክተር አቢይ አህመድ ወጋጃ ከነ ኬሰቲ ታቴኒ ነምኒ ሂዳሜን ጅሩ namni reebamen jiru kanaaf namni gammachuudhaan jiraachaati jira kanatti baay'ee gammanneetti jirra jedhee yeroo inni dubbatu viidiyoo kanarraa akkuma isin dhageessanii mul'ata. Dhugaadha dubbiin kun yoo jenne waggaa 6 asitti taateen ilma namaa irratti raawwanne keessumatti Oromiyaa kutaalee garaagaraa keessatti raawwatamaati kan inni jiru jechaadha. Namni hin hidhamne, namni hin reebamne, namni jireenya gaarii jiraachaa jira. Kanatti baay'ee gammannaa. Akkamitti? Namni guyyaatti duhuutti jiru. Kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti dargaggoota bakka tokkotti rashanu aga namni reeffa ilma isaatii fuudhaa awwaallachuu dadhabeetti geenyeetiyyuu jirra. Waggaa 6 asitti taatee ilmuma namaa irratti raawwanneedha jechaadha kan kutaalee Oromiyaadhaa fi kutaalee garaagaraa keessatti ta'utti jiru. Garuu arra Dr. Abiy Ahmed waggaa 6 asitti taateen namni qabame hidhamen jiru, namni reebamen jiru, namni beelehen jiru, namni du'en jiru kana ta'uu isaatti baay'ee gammanna jedhee haasaa saaqinsa paartii badhaadhinaa tibba kana godhame irratti kan inni naanna'utti jiru. Kan bakka tokkotti social media gubbaa irratti akka qoosaatti illee jecha kanatti fayyadamaati jiru. Dhuguma gaafa ta'anii ilaalanii akka jecha akka qoosaaf dubbatame iyyuu fakkaata. Maaliif faallaa isaati dhugaan kanarraati fagoo jirti jechuudha. Maaliif waggaa 6 asitti artist Hacaaluu Hundeessaa du'a isaarraa jalqabee Abduu Jaabir isarraa jalqabee agamma guyyaa har'aatti dargaggoota Oromoof qarreewwaniif qeerroowwan du'utti jiru erga paartii kana waggaa 6 asittidha jechuudha. Yoo dhugaan jiru dubbanne. Egaa akkasuma immoo waa'ee tibba kana Dr. Abiy haasaa saaqinsa inni godhe irratti dubbiin kun dhugaadha. Dhuguma waggaa 6 asitti namni hidhamen jiru, waggaa 6 asitti namni du'en jiru, waggaa 6 asitti kutaaleen Oromiyaa garaagaraa keessatti rakkina maaltu jira kan jedhu yeroo kan deebisu ta'a. Isa isinumaaf hin dhiisaa jechaadha. Egaa gara qophii koo lammaffaatti gaafan isin dabarsu gocha baay'ee jibbisiisaadhaaf suukanneessa ilma namaa irratti raawwanne kan inni jalqaba isiniin jechuu jiru jechaadha. Dhalattuu ganna 10 guunne simboo Biraanuu irratti gudeedamtee erga gudeedamtee booda immoo maal taate fannifamtee ajjeefamte. Kan eenyutu godhe? Waraana mootummaa. Dr. Abiy immoo maal jechuutti jira? Erga waggaa 6 biyyi keenya nagaadha. Biyya keenya keessa rakkoon tokko hin jiru kana ta'uu isaatti baay'ee gammanna. Egaa mucaan kuni ganna 10tti dhalattuu gadi baatee fiiddee hin quufne, dhalattuu gadi baatee taphattee hin quufne, quufaan karaa irraatti goree gudeedee erga gudeedee booda immoo fannisee ajjeesee deeme taatee kanatu irratti raawwatame jechuudha. Egaa simboonii kan isheen itti dhalattee guddattee godina Shawaa Lixaa Meettaa Walqixxee Mannaaree ganda Rogguu Eelaa keessatti daa'ima ganna 10ti jechuudha. Daa'ima ganna 10 kana irratti taateen kun kan inni ta'e. Baay'ee nama gaddisa. Yoo dubbachuu dhiisne akka dubbachuu dhiisnu hin qabnu. Akkuma garatti dubbatanuu nama wallaalchisaa jechaadha. Taateen kun irra deddeebiidhaan kutaalee Oromiyaa keessatti keessumaa yeroo ammaa kanatti immoo haalli daa'imman gudeeduu ajjeesuun kuni mucayyoo yeroo darbee naannoo Amaaraa keessatti ganna 8 taateen kun irratti raawwatame. Taateen irratti erga raawwatame booda namichi kunillee seeraan firdii tutuun dhiyaatiin aatii daa'ima kanaa sooshaal miidiyaa gubbaa irratti baatee uummata Itoophiyaatiin haqa mucaa kootii naa barbaadaa jettee. Arras taateen kun itti fufeeti kan inni hojjetame jechuudha. Kana akkamiin hojjetamuu jira?
namni kana gochuu jiru qaama mootummaa keessa of dhoksee maaliif otoo gaafa yakki tokko yakka akkasii kun daa'ima tokko irratti raawwatamu namni yakka sana godhe murtii seeraatuun argata ta'e waan godhetutu seeraan murtii irratti hin kennama ta'e namni bor yakka sana dalaguu dhiisaa jira maaliif firdii sirrii waan argatu garuu amma namni yakka kana godhu gaafa qaama seeraatti dhiyaatullee seeraan firdiitti waan hin dhiyaanneef qaama achi seera mootummaa keessa waan dhokatuuf bor namni yakka sanarraa waan baratu bor itti fufee deddeebi'eetii yakka sana godhaachaadha. Baay'ee nama gaddisiisa. Taateen kun gaa Dr. Abiy Ahmed waggaa 6 rakkooleen tokko uumamne biyyi keenya nagaadha nagaan jiraanna jedheeti kan inni dubbatu. Taateen akkasii kun garuu yeroo Dr. Abiy Ahmed aangorra jiru biyya bulchaa jiru irratti jechaadha. Egaa dhimma kanarratti namoonni gurguddaan aktiivist Jawaar Mohaammed akkasumallee gama sooshaal miidiyaa gubbaa irratti just for simple Birhaanuu jechuudhaan namoonni baay'een sagalee taa'anii jiru jechaadha. Maaliif mucaan kun yakka kanaan irratti raawwatame lubbuun ishee darbeera. Bor daa'ima keetiif bor ijoollee gabbaastee ergattee taphachiisuudhaaf isaaniif eegumsa maaliitu godhamaaf? Yakki kun irra deddeebiidhaan Itoophiyaa keessatti itti fufaa deema taanaan ijoolleen daa'imni hol dhuftu mana barumsaatti ergachuudhaaf cheerchitti ergachuudhaaf ijoollee kee gabbaastee taphachuudhaaf eegumsa maalii qaba? Baay'ee waan namatti dhagahamu baay'ee nama gaddisiisu jechaadha. Dr. Abiy Ahmed jaallachuun dhaaba san deeggaruun mirga keeti. Garuu taateen akkasii gaafa uumamu bor daa'ima keerra yoo ga'u bor daa'ima fira keetirra yoo ga'u badaan sun akkamitti dhaga'ama? ummata barikii basilii birashannaa godhaa mucaa kun nabi ammayyi mucaa kun fayyadama ummata biyya ormaan jira bakkatti deebi'uun nabi mucaa kun nabi ammayyi kun eessatti deebi'a osmi sidhaa biqaan si guddifachuufan biyyaa bahee sidha biibi iduun adara isheetti naa godha adara rabbi rasbadi jala buggeen darbina yerna godha galeetuma gaggeeffadhaa du'aasa Usmaani si guddisuu biyyaa baheen kan addabi si guddisuu yoo mangaleessi argatu hin jiru sinnabi usmee sinnabi eenyutti nabsa Mayigu gajaa keessatti biyyi keenya nagaadha rakkoon tokko nurra gahe hin jiru kanatti baay'ee gammanna jedheetti gama sooshaal miidiyaa gubbaa irratti haasaa saaqinsaanii godhe irratti dhaggeeffattaniitti jirtu. Taateen kun garuu kan inni uumamutti jiru waraana Dr. Abiy Ahmed amma aangorra jiru ittiin bulchaa jiru taateen kun kan inni raawwatamutti jiru jecha mee viidiyoolee garaagarii daawwannee walitti adeemna. ታዳጊዋ ሲቦን ብርሃኑ ትባላለች። የ8 ዓመት ታዳጊና ቤተሰቦቿ አብዝተው አይናቸውን የሚጥሉባት ብሩህ ተስፋ ያላት ልጅ ስትሆን ነዋሪነቷ በምዕራብ ሸዋ ሜታ ወልቂጤ ወረዳ መሆኑ ተሰምቷል። ታዲያ ከቀናት ባንዱ ሀገር ሰላም ብላ ባለችበት ከየትና እንዴት መጡ የተባሉ የሰዋሪዎች አግኝተዋት ኑሮ ከሰባዊነት ተግባር ውጪ በሆነ መልኩ ያስገድዶ መድፈር ወንጀል ፈጽመውባት ሲያበቁ ገድለዋት ህይወቷ ሲያልፍ አስክሬኗን ሰቅለው ከሰው እይታ ተሰውረው መሄዳቸው ነው የተሰማው። እርግጥ ነው እነዚህ ግለሰቦች ከሰው ፍርድና ከሰው አይን ቢያመልጡም ቅሉ ሁሉን ነገር ከሰማይ ሆኖ የሚያይ ፈጣሪ ያለና ዘመናቸው ሙሉ በገዛ ህሊናቸው ሲሰቃዩና ሲሳደዱ ይኖራሉ። አሳድገን ለወግ ለማዕረግ አብቅተን ሀገር ትሰራለች ለሀገርም ትሆናለች ብለው ሌት ተቀን ደፋ ቀና የሚሉ ወላጆችም ያቺን የደስደስ ያላትን ልጅ ተቀምተው ልባቸው በሐዘን እርር ድብን ንፍር ብሎ ummata barikii basilii birashannaa godhaa mucaa kun nabi ammayyi mucaa kun fayyadama ummata biyya ormaan jira bakkatti deebi'uun nabi mucaa kun nabi. Egaan viidiyoo kana daawwannee walitti deebineetti jirra. Egaa akkuma viidiyoo kana irratti argitanii namoonni baay'een gama sooshaal miidiyaa gubbaatti Simboo Birhaanuutiif sagalee ta'aa jiru. Just for Simboo Birhaanuu jedhaniiti sagalee ta'uufitti jiru jechaadha. Egaa nutillee karaa qophii horni miidiyaa qophii addaa keenya waa'ee lamarratti
dubbataati kanan ture waa'ee haasaa saaqinsa paartii badhaadhinaa Dr. Abiy Ahmed waggaa jaasitti erga nuti gara aangoo dhufne naqamni namni torchite hin jiru namni hidhame hin jiru uummanni gammadee jiraachuu jira beelli hin jiru rakkinni hin jiru ajjechaan hin jiru jedhee dubbate sanarraa fi akkasuma immoo waa'ee yakka suukanneessaa dhala namaa irratti raawwanne karaa qaama mootummaa mucaa ol adeemtuu ganna 10 guunne gudeedanii erga gudeedanii booddee immoo ajjeesanii fannisanii deemanii just for simboo biraanuu jedhee qopheeffadhe isin biraan ga'uuf yaaleetiin jira sagantaa kana qopheessuun kan isin biraan ga'an ayyaantu taayee yeroo biraa qophii addaa birootiin hangaa walitti deebinutti qophiilee horni miidiyaa waliin turtii gaarii qabaadha.